shira mootummaan keessa jiru irra geenya takka takkaan. Mootummaan illee jimlaan hin keenyu sintti hima. Eembasii keessa eenyu kawaan kana dalagu deemu irra geenya. Community keessa Saawudii xiqqoo tana dhiisaati Itoophiyaa guddoo Saawudii keessa namni keenya ka jiru yoo akka muddate miliyoona tokko lama. Miliyoon 120 keessa maafiyaa 120 guurree gayyaafne jira. Saawudittis namni eembasii taa'ee waan kana dalagu jiraannan gaffuunes taatilla itti gaafatama. Taphni akkanaan jiru. Hunda baala walirratti jumlaan deemuu barbaadu. Garuu amma nama Saawudii tokko dubbisaa hin ture har'a. Eembasiin Itoophiyaadha. Gaafa tokko waa'ee ijoollee ajjeefamuu kana akka ishuutti itti kaasee hin beeku. Ambaasaddarri Saawudii jiru bar bakka bu'aa keessan hojjetaa lammiilee Itoophiyaadha biyyisan jiraniiti. Hojiin isaa nageenya keessan dantaa keessan tiisuudha waan biraan qabuuf bikkasanii. Hariiroo akka mootummaatti mootummaa lamaan fidu hunda caalaa garuu hariiroon nuufi Saawudiin qabu lama jaran. Tokko daldala buna itti erganna midhaan itti erganna. Hojiin ambaasaddara daldala san faasilitii gochuu. Hunda caalaa immoo Saawudii irraa argannu nama ekspoort itti goona. Nageenya mirga dantaa lammiilee sanii kabachiisuun hojii ambaasaddaraati. Gaafa tokko gaana jedhamu gaafa dura jedhake gurumaan achi dhaqee afaan arabaan beeku maal godhaan jee ambaasaddarri afaan arabaan beekne maal godha biyya arabaati. Ambaasaddara jechuun bar dubbii himaa keeti kominikeeshin ofiisara keeti biyya saniif. Hagarab shaantu hundi uumamtee maqaan biyyaa badu ambaasaddarrii fi hojjettoonni embaasiidha waan kana ishuu guddaa godhanii poolisa wajjin ta'anii koominitii wajjin ta'anii ulamaa wajjin ta'anii ijoollee tana qabanii adabuu danda'uu qaban jechuudha. Kanan goone ammas godhuu danda'uu qaban. Kun waa'ee siyaasatii miti waa'ee paartii lamaati miti. Akka lammummaatti waan godhamuu qabu jechuudha. Ka warra ammas irra deebi'e warra keessa jirtan adda addaatiin waan adda hirmaataa akka turtan fakkeenyaaf warra haasoitan keessaa hoggaa namni ajjeefamu gastii irra warra turtanii jira amma ijoolleen keessaa naa dhufaa jira. Tatarteef afaan nuyi amma booda hin dhiifnu. Kanuma wal qabatee waan ammas kaasee ta'an gad jabeessa. Rakkoon akka haaftu barbaaddu dubbiin kana jaarsummaadhaan maaliin du'aayiidhaan himiti kana. Baalagee akka ilkee raammoyiteetti buqqaasanii dhabamsiisuudhaan ka sirreessan. Akkami goona kana. Very simple crowd sourcing. Crowd sourcing jechuun uummata gadi facaafa. Amma booda namni aslii jamu tokko yoo wanjala hojjete nama jawaar jawu biratti maxxanee jira irra lafa kaa'annee mi aslii nama reefu. Asliis jawaaris waliin naasaatila. Abbaa yakka hojjetus nama inni bira taa'ee nama inni mallaqa erguuf nama waan godhuuf. Kanaas warra biyya alaatii waa ergu kana hanga tokko argadheetiin jira. Baay'ee waggaa eeruu fiddan callisee maxxansu maaliif jiru namaati. Eeruu waggaa fiddan dura viidiyoo isaan haasayan hanga wayyaa zamana ragaa fi baati namuu if waraabee jira viidiyoo san ilaala dura. Lammaffaa chat gruppii WhatsApp keessatti anis ni ilaala. Voice walii dhiisan fi risiitii malleen ittiin ergame. Kana naa ergaa saaxiluu qofaa miti biyya feete maan jiraanne maarsi irra hin jiraanne. Karaan faranjiin amma akka itti funyaan qabdee biyya feeti si baaftu barbaadu jirti. Anaaboo kee jabbiin irra jettee jiran. Faranjii ofirraa si darbuu deemuu deemu citizenshippiin kafar siin godhu. Baay'ee Noorwee keessa lammiilee Eertiraa lammiilee dhalattoonni Eertiraa kan lammii Noorwee ta'an akka ari'aman beeytanii. Ameerikaanis Trump ni gammada badhaasa kenna nama akkanaati yoo jennee warra akkana hojjetu. Kanarratti dhiifama walii godhuun hin jiraatu. Dhaamseen dhumaan kennu odeeffannoo naa ergaa walii ergaa garee tokko ni ijaarama. Asirratti labsiin booda akka inni hin goone garee tokko ijaarree waan reefu jenne kana eenyutu maal hojjeta. Kaja'uun maalii fi fuuldureen uummata keenyaa fi Saawud Arabiyaadhaa takka laaftutti ilaalluu miti. Diinagdeen teenyaaf Saawud Arabiyaadhaa wal qabattee deemti. Saawudiin dhukaafamuuf deemti akka diinagdeetti gara fuuldura. Hiree hiyyummaa barabaraa kana keessaa bahuudhaaf biyya teenya misoomsuun dabalata hamma feetu otoo biyya teenya misoomsine lammiilee isii tana misoomsine lammiilee san barnootaan afaaniin dandeettiin goone yoo biyyoota Arabaatti ekspoort goone malee guddachuu inuma hin dandeenye. Wanni an gochuu barbaadu namni keenya karaa bishaaniitiin hanga deemurra namni deemaa akka sharaatti deemurra namni keenya biyyatti barsiifannee afaan barsiifannee ogummaa teeknikaa qabsiifnee narsii goone dooktar goone injiinar goone afaan arabaa akka bishaanitti akka dubbatu goone Saawudiittis Katarittis embaasii keessatti looyeroo dhaabnee fi mirgaaf dantaan isaa kabajamee fi akka jiraatutti akka ashkaraatti osoo hin ta'in Filipiinoodhaan Indooneeziyaadhaan Ijiptiin walqixa dorgomee dandeettii isaatiin dorgomee akka qaxaramuu barbaannaa jechuudha. Yeroon sa'aa hamma sa'aa 48 waan kana dabarsuu jira. Kana irratti dabarsuu hin qabnu jechuudha. Kaan irratti dabarsuu qabna. Kanaaf hangasii garuu amma itti seennee jirra hamma waan kana hiddaan dhabamsiifnutti hin dhiifnu yakkamtoota kana nu ergaa warra yakkamtoota dahoo ta'us nu ergaa warra biyya alaa maqaa fooshaatiin haa taatu maqaa maaliin waan kana godhaa jiranii keessa jiranis nu ergaa tarkaanfii barbaachisaa irra fudhanna sagantaa bareedaa ture hedduu galatoomadha. Anillee kana boodaas immoo geebiraa tokkoon seenaa ulfaadhaa marii bareedaa ture. Rabbi nu haa milkeessu, Rabbi nagaa haa buusu. Rabbiinis akka mararaan jee Rabbiin faranjiin abbuma tattaafate wajjin dhaabate.